jedhe. Waan hin taane maa afuuftaan hiriyyaadha jedhee na halaaltu fide. Fooziyaa, Fooziyaa Raahat. Lakki, wallaahi hiriyummaan akkanaa jiru. Hiriyummaan akkanaa walla barsiisin sin jedhe. Dhayxee keessa waan garagaraa hin as tokkostu. Hin jedhu. Ayya. Ollaan yoo jirti sanu. Eeka. Afaan nagaatiin hiriyyaa kiyya doktora nama baay'ee jaallu jettee ashqaabbaxu malee waan bira biraan haasoftu. Maariyyuu. Ah, شوف هذه صديق. اه، اهلين، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيفك؟ والله الحمد لله طيب، كيف حالك انت؟ طيب؟ الحمد لله، الحمد لله. منين انت؟ الحمد لله، ان شاء الله الدوام يا رب. من الحبشة، حبشية. لا لا لا، انت مش حبشية. انت اخو ولا صديق؟ انا بشوفك والله كل مرة، انت اخلاقك كويس وانت حلوة. الله يسعدك، والله انتم اخلاقكم حلوة وانتم حلوين، شكرا والله. اسمكم مبارك، صح؟ آه، انا اسمي مبارك، دكتور مبارك. ما شاء الله، مبارك، كلكم دكتور ما شاء الله. انت دكتور ايش؟ Mee maal gootaa kiyyu hin beeyti. هو دكتور حيوانات jedhuni. ها؟ Doktora bineensaati, mana horii mana keessaati jedhuni. Ana Habibi, ana loojistikii fi Dura jaalala jalqabanii boodaan dhiiree duubaan dhufaa miidhee sansa. Okay, darbaa seeteera. Baay'ee faayidii jedhu. Keessa jiraachuu itti darbaa jira, afaan baaleetitti dabarsitee namaaf of kennuu jechuudha. Afaan Malee ati jalqabuu itti darbaa kaanuma seete kara fudhattee miidhee kaan. Ana immoo hin beeku waan akkasii. Maal gocha akkasii inni fudhattee? Maa kana naaf tara tara dhaggayaa seenaa. Ayyee. Ati waan akkasii karasii nama fudhatee si galee itti darbaa waan biraati. Ati akkana maa godhanta jaasa bara nuu godhanne silaanarra bareedaa rakka. Ayyee, akkanni hosiidhaa. Sitti galee. Taasii qabu. Ayyee, amma jaalala kamtu sirraa si qabe? Jaalala fiqirii beektaa? Qoy, akkana immoo hin beekne mana magaala. Maal si beeka? Jechuun anan jenne jaalala jedhe malee, habiibi, ammaan hin beektaa miti. Jaalala maalii beekanii waan beekee beekuu malee, jaalala kana waan beekee maa kana hin beeku jaalala. Maa inni jaalalli kun? Maal gootaa na galchite ree? Manni mana jaalalaati jecha dhagahee beeksisa dhagaheeti bara akkas bira dhufe. Okay. Maa beeksisa dhageette, beeksisa na jaalachuu dhufteeree, beeksisa nama jaalattu barbaaddatta malee nama jaalachuu hin geenye. Akkasiidha. Ee. Bareeda. Nama barbaadatta malee nama jaalachuu kunaa miti, ganaa umuriin kiyya. Baay'ee bakka akkas taanaan sirraa gabbooraan simaa dhufe. Baay'ee faayidii Simaa jedhu. dhufe? Kan nama biraan barbaadu kan asitti haa ta'u, sirraa simaa dhufe gaatiin gahe. Taragaagee koo, ayyee taragaagee koo, rakkoon qabu. Taragaagee. Jechuun amma na jaalattate, umriin kee meeqa, ayyee? 51. Ee? 51. 51, takkaa daawwichi malkaan si godhanii beekanii? Takkaa daawwichi malkaan si godhanii beekanii? Hin beekan. Ishiin hiika ifaaju faaju godhee beektaa?